Hundeeffama mootummaa haaraa guyyaa kaleessaa geggeeffame ilaalchisuun yaa'iin dhaabbilee amantii Itiyoophiyaa sirna kadhannaa geggeessee jira. Waltajjicha haasaan kan saaqan barreessaan walii galaa yaa'ii dhaabbilee amantii Itiyoophiyaa liqatu guhaan lubataa gaayii taaddala mootummaan mootummaa ummataaf dhaabbate akka ta'u biyyiif ummanni nagaa akka argatan fi mootummaa haaraatiif bara hojii gaarii akka ta'uuf yaadamee kadhannaa geggeeffame ta'uu dubbataniiru. Yaa Itiyoophiyaa yaa imaanota qaamaat gubaa'ee. Yaa'iin dhaabbilee amantii Itiyoophiyaa hundeeffama mootummaa haaraa guyyaa kaleessaa gaggeeffame sababeeffachuun Itiyoophiyaan barri ishee hafoo jiru bara nageenyaa fi mootummaan isheetti tasgabbaa'ee akka ta'uuf abbootiin amantii Itiyoophiyaa Itiyoophiyaanotaa fi mootummaa ishee bifa haaraan hundaa'eef kadhannaa taasisuun barbaachisaa akka ta'eem itti amaname waltajjiin kadhannaa kun qindeessummaa yaa'ichaatiin qophaa'eera. Macaafni qulqulluu fi quraanni qulqulluu hoogganaan ummata bulchuu tajaajila haqa qabeessa akka kennuu fi aantummaa ummataa qabaachuu akka qabu ni barsiisa kan jedhan lubataa gahe ibsamni hooggantoota tajaajilaa ta'uus himaniiru. ከተቀደሱት የእምነት መጻሕፍቶቻችንና ከፈጣሪ ትእዛዝ የምንረዳው ኪታብሌ አመንቲ ቁልቁሉ ታንኬ ሳፊ አጀጀ ዋቃ ኢራ ዋንቲ ሁበኑ ሆገና ኡመተ ተኮ ካነደታይሱ ተጃጅሉማዳ waltajjiin kun lammiileen keenya hooggantoota ta'anii ummattoota isaaniitiin filataman tajaajiltoota gaarii akka ta'aniif kadhannaa amantii fi hawwii qabnu waaqaaf itti dhiyeessinudha. Amantii kiristaanaatis ta'e amantii islaamaatiin waa'ee hooggantootaaf ummata barnoota danuu kan qabanidha. Kanarraa ka'uun hooggantoonni bu'uura kanaan ummata isaanii tajaajiluu qabu. Hooggantoonni waa hubachuu kan danda'an fi of eeggannoon ummata isaanii tajaajiluu kan danda'an ta'uu akka qabanis dubbataniiru lubataa gahe. አስተዋይና ጠቢባ ሆገንቶን ከነን ቀልቤፈተኒ ፍደንዴቲ ቀበንተውን ራይገማ ከነኖ ፈገኖ ቀበኒ ፍሁበተን ተኡን ስራኒ ኢገማ አቀ ከነን ቀበኒ ፍመዳላን ተውስ ቀቡ ኡመተ ኢሳኒ ኤጉፍ ኦነ ጎታ ከንቀበን ኩተኖፍ ሙራኖን ከኖጀተን ኡመተ ኢሳኒ ከንከበጀኒ ፍርማችስቶታ አከሱመስ ሁንደገለሰ ተኡን ራይገማ abbootiin amantii sirnicha irratti argaman biyyi nagaa akka taatuuf barri hojii mootummaa haaraa hundeeffamee bara hojii milkii qabu akka ta'uu fi lammiileedhaaf bu'aa buusu akka ta'uuf kadhannaa taasisanii jiru.